Gara kutaa xumuraatti ce'uu qabna, guduunfaatti geessuu qabna. Egaa waan bara darbe kana keessa tatta'ee keessaa tokko qabanneetu waan gara fuulduraa irratti haasofna. Gara fuulduraatti maaltu ta'uu qabaa? Qophii akkamii godhamuu qabaa? Waan jedhu irratti gulantaa qabsoo itti aanu akeekuutu nurra jira waan ta'eef akka jalqabbiitti Oromoo keessatti mariin eegalee jira. Keessoo Oromootti namni deebi'ee wal hubachuu eegalee jira. Baruma darbe kana keessa wal hubannoon gaariin sabaaf sablammii faanas dubbiin eegalamee wal hubannoon mul'ataa dhufee jira. Isuma kanarra dhaabbannee gara fuulduraatti maaliif wanni sosochiin uummanni Oromoo sabaaf sablammiin keessoo isaatti gaaffii isaa deeffachuudhaaf godhu sirnicha naasisaa dhufee jira argaa jirra. Kanaaf waa'ee tokkummaa keessoo keenya irratti wal hubannoo dhufaa jiru wal qabatee waan jalqabamee jira bu'aas argamsiiseera waan ta'eef sabaaf sablammii faanas waan dudubbatamutu jira. Kanumaan wal qabatee gara fuulduraatti gulantaan qabsoo itti aanu maal fakkaachuu qabaa? Hirmaannaan uummataa garee garagaraas maal fakkaachuu qabaa? Sanumaanis qophiin ce'umsa gara fuulduraatti godhamuu qabu. Abdiin uummanni horachuu qabu. Sadarkaa gadii kaasee haga jaarmiyaatti qophiin ce'umsaa sirni kun jaalannus jibbinus uma kufa waan ta'eef jechuudha. Garuu dursinee yoo qophoofne balaa adda addaa irraa dandamachuu waan dandeenyuu fi qophii gara fuulduraatti ta'uu qabus asumaan walitti naa qabiiti. Gaafii baay'een si gaafadhe egaa naa guduunfita jechuudha walumaan akka sii tolutti caccabsiitii gaaffilee sana. Haa ta'u, galatoomi. Gaaffilee kee ani yaadannoo qaqqabachaa hin deemu, ammoo ani yaadadhuun keessaati deebisa. Wanti guddaan tarsiimoo mootummaan kun ittiin deemaa jiru baruu keenyadha. Tarsiimoo isaa barreerra amma. Maal inni wal dhibdee uumuudha isa jiru irratti walii galleerra. Garaagarummaa namni akka wal jibbu gochuu. Akka inni wal hin amanne gochuu, akka inni wal bira hin teenye, akka inni naasofne gochuu, akka inni wal shakku gochuu. Tokkummaadhaan gamtaadhaan ka'ee akka inni hin qabsoofne gochuu. Tokko ofitti qabu, tokko immoo achi qabu. Gidduu isaanii rakkoo buusu. Araarsaa fakkaachuu, nama nagaa buusu, qaama nagaa buusu fakkaachuu. Akka isaan waliin hin hojjenne, wanta tokko irratti akka isaan hin xiyyeeffanne gochuu. Kana ta'uu barreerra. Akka Oromootti kana barreerra. Rakkoon keenya maal ture? Qoodiinsa inni gidduu keenyatti uumuuf saaxilamneerra. Lakkii, kun sirrii miti. Kun akkana miti. Inni ati jettu kun sirrii miti. Yookaan immoo dalagaan ati dalagdu bifa kanaatiin sirrii miti jechuu hin dandeenye nuti. Lakkii, nama sana tun taane suma dhala qaamoo suma sumadha, diinni sumadha jechuu dadhabne. Kana jechuu dadhabneetu obboleessa keenya diina godhanne jechuudha. Isa akkuma keenya miidhamaa jiru. Paartiinis paartiin akka isaan rakkataa jiru irratti faa duula yeroo tokko tokko. Ofiisa uumaas of harkaa hin qabu. Inni sunis mirguma Oromoo fi kunis mirguma Oromoo fi garuu walii galuu dadhabuudhaan waan inni gidduu isaatti uumu yeroo tokko egaa nam iccitiidha ta'ee isaa hin beeku, paartilee siyaasaatii fi maallaqi wayii tokko kenname yeroo biyya sana ture keessa, gara qarshii miliyoonii 15tu kennameetu dhaaba afuriinii hirmaadhaa jedhanii, hirmaadhaa, miliyoonii 15 isinii kenneerraa jedhan. Amma gaa taa'anii isaanii ani kanan argadhaa, umriin inni dhaaba gootii amma kanaa, miseensa ammasiin qabaa, maaloodhaa jedhanii akka isaan wal lolan barbaadu. Isee hirmaachuu irratti ulaagaa ittiin hirmaatan hin qabani. Kana ulaagaa baasuu irratti yookaan koree dhaabuu, koree irratti walii galuu diduu, yookaan birrii ishee irratti walii galuu diduu. Kanumaan immoo torban tokko wal caqacaqanii gaariidha. Ishee irratti immoo dhibee biraa daddabalachaa deemu. Ati duruusii kan kana na godhe kana maliin jedhanii gana atakaaraa walitti kaasu. Innaan jaarsoliinis egaa waan kana dafanii baran natti fakkaata. Lakki hin ta'u, atumti nuu hiri jedhaniin. Atumti nuu kenni, waanumti isin nuu kennitan nu gahaa, isinumti nuu hiraa jedhaniin. Maal ta'a fudhattanii hirmaattanii akkuma akka humna keessaniitti jennaan, hundumtuu humni koo amma na jedhee akka wal loluuf isin jechuu kooti. So waan xinnoo ishee irraallee, waan xinnoo irraallee bu'aa barbaada. Bu'aan isaa immoo maa inni wal dhibdee uumuudha. Wal dhibdee. Anaaf ati wajjin taa'uu keenya yoo arganii, yeroo nagaa nutti dhaamanii deemanii, waama tokko nuun jedhanii deemu, yookaan akka nama nagaa sitti dhaamu, yookaan akka nama sitti dubbisuu sitti gurratti "Milkeessaa kana badaa hin amantaa ammatti" naan jedhee deemuu danda'a amma namni tokko. Isa booddee jalqabee dhuguma namichi nama nama moo akkamii jechuu hin danda'anis. Sitti immoo waa biraa himuu danda'a. Kanaaf nuyi adda baanee galla jechuudha. Wal dhibdee isa silaa kaaniif isa silaa irratti xiyyeeffachuun nurra ture dhiifnee walii keenyatti deebina. Egaa gaafa sanaa jalqabee namichi dhuguma nama namu ta'innaa jedheetan isa sanatti gurra koo keessaa natti fannoo ta'aa deema jechuudha. Hojiin biltsiginnaa kun kanadha hojiin isaanii. Nama wal dhabsiisu, nama wal shakkisiisu, gaafa namni wal shakku bakka isaan egaa hojiin isaanii gaafas hojjetame jechuudha. Jaallatu jechuudha. Ganda yoo dhaqan, ganda tokkoof aanaa tokko yoo dhaqan, gandaaf ganda adda baasuu barbaadu. Godina tokko yoo dhaqani, aanaaf aanaa adda baasuu barbaadu. Gara Oromiyaa yeroo dhufan immoo isaan kun warra akkanaati, isaan sun immoo warra akkanaati jedhanii akkuma taa'anii lammata waliin hin haasofne. Isa tokko kophaatti baasanii rukutu, duula immoo irratti duulchisu. Warra biroo immoo daboo godhatu. Eegas kuumanii iddoon ga'aniin booddee immoo isa sanatti immoo deebi'u. Tokko tokkoon qarxamsu jechuudha. Tokko tokko isaanii. Amma hundumtuu akka kanatti nyaatamee wal ga'e Oromiyaan. Warri dur nagaa fakkaatus nagaa dhaban amma tokko hin jiru. Oromiyaa keessa lafti nagaa hin jiru hin jiru amma. Hundumaa walitti qophaan rukutanii isa tokko isa tokko irratti duulchisanii fixanii waan nu godhan. Amma dhaaba Oromoo kana keessaa wanti nuyi akka namoota siyaasaa Oromoo kana amma tokko quba qabuu fi bakka eliitii Oromootti kana kan nuyi amma irratti dammaqa. Jarri kun maal barbaadu? Jarri kun tokkummaa keenya jibbu. Tokkummaa keenya jibbu. Kanaaf eega kana barree nummoo waan kana jala dhaabbachuu qabna. Yoo sirni sun akka buqqa'u yoo feene, rakkoon kun uummata kanarraati akka ka'u yoo barbaanne, wal hubachuun, ta'anii mari'achuun, rakkoon yoo jiraate furachuun, gidduu keenyatti furachuun, jaallannis jibbines waliin haasa'uun dirqama keenyaa jenna. Waliin haasa'uun dirqama keenya. Maaliifi saba guddaa tokkotu gidduu keenya jira. Saba mirgi isaa sarbame. Saba abdii dhabee waggaa meeqa rirriitame, saamame. Saba kanatu gidduu keenya jira. Waa'ee kanaati kan nuti dubbachaa jirru. Wantoonni biroon hundumtuu itti aananii dhufu. Kana booddee dhufu. Dantaa saba kanaa booddee dhufuu isa jedhu irratti walii galleerra. Ani badu wal dhabuu dandeenya. Garuu saba tokkotu jira gidduu keenya. Sababii isaatiif jecha waan dhiifnu dhiifnee waliin haasa'uu qabna. Yoo aniif ati wal dhabne, saba keenya irratti rakkoo tursina. Gidiraa sanatti yeroo isaa irratti dheeressina isa jedhu irratti walii galle. Kanammoo eega jenneetiin booda akka Oromootti teenya haasofne haasofne, waan gochuu qabnu mari'annee, gara fuulduraattis immoo hamma karoorfannu karoorfanne jechuudha. Isa booddee saboota biroo, biyyi kun kan keenya qofa miti. Nuti akka kanatti mirga keenya duwwaan haa kabajamu yeroo jennu, mirga saba biraa maal gochuun akka qabu, akkamittiin hariiroo tolfannee akkamittiin wajjiniin jiraachuu akka dandeenyu beekuu qabna. Saba keenyarraa diina cabsuu qabna. Diinummaarraa hir'isaa deemuu qabna. Fira horachuu qabna. Saba biroo wajjiniin jiraanna biyya tokko keessa sababii ta'ee fi isaanii wajjiniin mari'achuu, taa'anii haasa'uun barbaachisaadha. Akkuma nuyi mirga keenya qabnu, mirga keenya barbaadnu, kan mirga isaanii barbaadanii fi kan mirgi isaanii sarbametu jira. Isaanii wajjiniin haasa'u. Saba tokko keessaa tokko ka'ee sababii nu abaareef, sababii tokko nu jibbeetiif, sabi sun guutummaa dhumti akkana diina keenya jennee deemuun hin danda'amu, sirriis miti jennee amanneerra. Saba sana keessaati warra ilaalcha nuti qabnu qabu, warra walqixxummaatti amanan, warra mirga saba isaaniis barbaadan, warra mirga saba keenyaas kabajuu danda'anii wajjiniin hojjechuun, wajjiniin dhaabbachuun barbaachisaadha jennee amanneerra. Kanammoo akka saba guddaatti addunyaanis nurraa eega, sabooti biroos nurraa eegu. Nuyi isaanii wajjiniin saboota baay'inaatiin hamma keenya hin taane, teessumaatiin hamma keenya hin taane, isaanii wajjiniin teenyee boo'aa ooluu hin dandeenyu. Kana taane, abaluu kana nu godhee, kana nu godhe jechaan ooluu hin dandeenyu. Itti gaafatamatu irra jira saba kanarra. Saboota biroo hammachuun, gargaaruun, tumsuun, amantaa keessatti uumuun, abdii itti horuun kan Oromooti. Kanammoo hojjechuu qabnaa jennee amanneerra jechuudha. Kanaaf nama nu wajjiniin haasa'u diinallee yoo ta'e, diinallee yoo ta'e, hamma inni harka nurratti ol hin kaasinitti, hamma inni mirga keenya dhufee funyaan keenya tuqee nutti hin dubbatinitti, hamma sanatti eenyu wajjiniin illee haasa'uun barbaachisaadha jennee amanna. Itoophiyaarra yeroo dabarrus immoo addunyaanis kanuma nurraa eega. Okay, Oromoo isinoo saba amma kana geessanidha. Teessumni keessan kana fakkaata. Walakkaa jirtu. Isin yoo waa'ee bilisummaa keessanii qofa falmitu yoo ta'e, akkas yoo jettu ta'e, saboota biraa immoo akkam goona? Akkam gootu? Mee akkamii wajjin jiraattu? Yeroo kana immoo isaan immoo maal ta'u? Kana gidduutti immoo humnoonni biraan dhufanii achi keessatti yoo jeequmsa yoo uuman immoo akkam goona? Addunyaan garamitti deemti? Itti gaafatamni keessan maalidha kana keessatti jedhanii nu gaafatu. Kanaatiif itti gaafatama qabna. Saba keenyaaf itti gaafatama qabna. Biyya keenyaaf itti gaafatama qabna. Addunyaaf illee itti gaafatama qabna. Akka sanatti bakka ilaalamnutti, bakka eegamnutti, bakka namni nu abdatutti, addunyaan nu abdattu dhaabbachuun dirqama. Kanaaf immoo itti gaafatama garaa bal'achuun, saboota biraa wajjin hojjechuun, rakkoo isaanii taa'anii wajjiniin mari'achuun, furuudhaaf yaaluun, isaanii wajjiniin hariiroo uumuun barbaachisaadha. Barbaachisaa duwwaa miti, dirqama kun. Dirqama. Biyya sana keessatti wanti dirqama nurra kaa'e tokko baay'ina keenyadha. Giddu galeessa ta'uu keenyadha. Lafti keenya giddu galeessa ta'uudha. Qabeenya qabnudha. Kuni biyya sanaa fi akka nuyi itti gaafatama baannu nu godheera. Itti gaafatama sana bahuun immoo kan keenyadha. Akka nama ogummaa qabuutti, akka nama siyaasa hubatuutti, akka nama itti gaafatama fudhachuuf qophii ta'etti, akka sanaatti of fudhachuun Oromoo barbaachisaadha. Kanaatiif ani warra baluu wajjin hin haasa'u, lafa baluu dhaabbate ani hin dhaabbadhu, isa wajjin hin taa'ee hin mari'adhu, waa tokko illee hin qooddadhu jechuun hin danda'amu. Siyaasa amma jiru kana keessatti. Eenyuunuu haa ta'u, garaagarummaa akkamiyyuu haa qabu, akkuma sila jedhee uleen harkatti narratti hin fudhatin malee taa'ee wajjin haasa'uun dirqama kooti. Ilaa, garaagarummaan keenya kana. Kana irratti taanaan waliin gallu. Waliin gallu. Kana irratti immoo walii galla. Kanaaf anis mirga keentu akkasitti immoo mirga walii kabajnaa jennee waliin deemuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf wanti jalqabame tokko Oromoo gidduutti buusuudha, nagaa buusuudha jenneerra, Oromoo gidduutti waliigaltee uumuudha jenneerra. Lammaffaa immoo sabaa fi sablammoota biyya sana jiranii wajjiniin hariiroo tolfachuu, nageenya buufachuu, fira firoomfachuu, wajjiniin mari'achuu, wajjiniin haasa'uu, wajjiniin karoorsuu, sirna kana waliin kuffisuudhaaf irratti walii galuu, waliin qabsaa'uu. Eeganni deemeetiin booda immoo biyya akkamittiin waliin akka bulchuu akka dandeenyu irratti haasa'uun barbaachisaadha jennee amanne. Warri biroonis kan amanu. Kanaaf itti jirama. Adeemsi har'a namoonni keenya hin argitu yoo ta'e waan baay'eetu jira. Miidiyaa kamirrallee dhaqanii haasa'u, yaada isaanii gurguratu, waan Oromoo yaadutti himu, Oromoo mirga namaa tuquudhaaf otoo hin taane mirga isaa kabachiifachuu barbaada. Mirga isaa yeroo kabachiifatu immoo kan saba biraas hin kabaja. Yoo wal gargaarre, wal bira dhaabbanne fagoo geenya, hin guddanna jedhee kana amansiifachuu, namnis akka amanu gochuun barbaachisaadha, kan hojjetamaa jira. Warra kaanis immoo kan mukuu qofa otoo hin taane hubachuutu nurra jira. Rakkoo isaanii hubachuun nurra jira. Rakkoo isaanii hubannee isaanillee bifa kan keenya hin tuqnee fi biyyattii hin tuqneen akka inni deebii argatu gochuun nurraa eegama jechuudha. Kanattidha. Amma kana sababii ta'eef mootummaan amma jiru kun humni isaa guyyaadhaa gara guyyaatti laaffachaa dadhabaa deemeera. Tokkoffaa biyyuma iyyuu to'achuu dadhabeera. Amma hin argitu yoo ta'e gidduu kana poolisiitu qabee jedhanii warra meeshaa waraanaa gurguran, warra albuuda gurguran, warra nama gara adda addaatti dabarsan eessaa ka'anii keessa eessaatti akka isaan deemaa jiran. Chaayinoota faatu keessa jira. Namoota Sudaan faatu keessa jira. Namoota biyya biraatu keessa jira. Isaantu biyya kanatti nagada. Biyya kana keessa galanii, Finfinnee keessa galanii, isaantu meeshaa gurgura, isaantu qawwee gurgura. Isaantu albuudaa gurgura, isaantu maallaqa naanneessa. Kanaaf amma biyya bulchaa jira jechuun danda'ama. Bulchaa hin jiru. Harkaa baheera waan hundumtu. Eega meeshaa nama hundumtuu bituu danda'e. Eega biyya alaatii dhufee asitti gurguruu eega danda'e. Eega biyya keessatti tamsa'uu eega danda'e. Maal godha? Namni rakkate, dargaggeessi inni immoo taa'ee yeroo isaan nyaatan, yeroo isaan waan hundumaa hojjetan taa'ee ilaalaa oolu kun. Nama lama ta'ee sadii ta'eetu gaaf tokko taa'ee taa'ee ilaalee gaafa poolisiin hin jirre utaalee poolis xaabiyaa seeneetu dhaqee qawwee fudhatee dhukaasaa bosonatti seena. Maal gochuu dandeessa? Hin dandeessu. Akka inni kana hin gooneef yookaan jiraachuu qaba. Kanaaf immoo qawwee sana fudhatee saamee nyaata. Kanaaf amma nagaa eegsisuun hin danda'amu Itoophiyaa keessatti amma. Nagaan yoo taa'anii akka nuyi jennu kanaan haasaadhaan rakkoon kee maal inni jennee yoo furachaa deemuu baanne, akka amma jiru qawweedhaan hin danda'amu, qawween harka hundumaa galeera. Kanaaf mootummichi dadhabaa jira. Biyyicha to'achaa hin jiru. Dinagdeen isaa kufaa jira. Infraastiraakcharii tokkollee diriirsaa hin jiru. Qoricha dhiyeessaa hin jiru. Mana barumsaa babal'isaa hin jiru. Karaa daandii hojjechaa hin jiru. Konkolaataadhaan magaala tokko bahee iddoo biraa dhaquullee isaa ofii dadhabee har'a immoo tooftaa maalitti fayyadamaa jira beektu? Iddoo akkasitti dirree xiyyaaraa hojjennaati uummanni nu haa gargaaru jedhu. Hin jiru, karaan deemanii immoo waraana deddeebisanuu hin jiru kana booddee. Kanaafuu iddoo tokko dhaqanii haxaa'aniitu maal godhanii uummata horii baasisanii haxaa'anii uummati gadi ba'ee sirbaa, maaliif jennaan dirree xiyyaaraatu asitti nu fannoo ta'uudhaaf jedha jedhu. Dirree xiyyaaraa nu banuudhaaf jedhu, asitti xiyyaarri as bu'aa, isaan waraana ittiin fidu. Maaliif karaan itti waraana fidanuu hin jiru kana booddee. Daandiinis hin jiru, daandiinis ciccitee dhumeera. Isayyuu immoo namni hundumtuu karaa karaarra dhaabatee rukuta, namni dabarsu hin jiru. Akkuma hattuu rukutamaa oola beektu raayyaan ittisa biyyaa kun. Maaliif kan kooti jechaa hin jiru kan uummanni. Kanaaf wanti nuyi amma jirru jennu, tokkoffaa mootummaan guyyaadhaa gara guyyaatti dinagdeen isaa dadhabaa, nagaa eegsisuu dadhabuunsaa yeroodhaa yeroo gara yerootti hammaachaa deemuusaa, amma immoo aanga'ootumti mootummayyuu waggaa darbe kana, waggootaan darban kanaati jalqabanii jalaa babbadaa jiru. Aanga'oonni mootummaa maaliif hin deemsisu kaa? Hin deemu, boritti gaafatamuu hin barbaadu namni hundumtuu wajjiniin. Hundumtuu keessaa baqachuu barbaada. Kunoo dirree xiyyaaraa fayyadii qabanii yeroo isaan biyyaa bahuudhaaf jedhu deebisanii paaspoortii harkaa fuudhanii manatti deebisaa jiru. Maaliif hundumtuu keessaa bahuu barbaada? Itti gaafatamuu hin barbaadu. Hin deemsisu kaa. Hin deemsisu. Mootummaa hattootaati kun, hin deemsisu. Eetu mootummaa hattootaa wajjiniin qabamuu barbaada? Hattuun hattuudha. Inni reebamtee qabamti. Neepaalitti wanta hin argitu miti, gidduu kan balasiltaanota isaanii akka hattuu hattuutti reebaniitu wannoo faarraa gad darbatu beektu. Guyyaan akkasii dhufa. Guyyaan itti akka hattuutti reebamanii fooqii irraa gad darbatamu dhufuu danda'a Itoophiyaa keessatti. Guyyaan itti hattoonni akka kanatti darbataman jiraachuu danda'a. Kanaaf of eeggachuun barbaachisaadha. Harka ofii sassaabbachuun barbaachisaadha. Qulqullinni ofii barbaachisaadha. Inni taa'uun seenaa keessan galmeessaa jira. Seenaa keessan, eenyummaa keessan ilaalaa jira taa'ee. Inni balbalarra taa'ee yeroo isin nyaattan, cuffattan, uddanii ofirratti akka feetan taatan isin ilaalu kun hundumtuu taa'ee isinii galmeessaa jira. Kanaaf waan hin taane hin hojjetina saba keessan irratti. Raayyaan ittisa biyyaa inni sadarkaa guguddaa irra jiru, inni warqee baasee, albuuda baasee, jimaa nagadee, maal godhee quufee jiru otoo hin taane, inni lubbuu isaa kaffalaa jiru immoo taa'ee isaan ilaalaa jira. Kan duraan jira jarri immoo maal hojjechaa jiru jedhan immoo taa'ee. Maaltu deemaa jira jedhan. Maatiin koo dhumanii, qoon koo dhumanii, anoo asii lubbuu kaffalaan jira, isaan achii du'anii, maal koo jira jedha ilmi hiyyeessaa. Taa'ee isin ilaalaa jira laa kana baraa. Taa'ee isin inni jala taa'u, waraanni kun, loltuun kun, poolisiin kun, inni beela'aan kun, barsiisaan kun, hakiimiin kun, hojjetaan qonnaa kun, hojjetaan maalii mootummaa kun taa'ee tokko tokkoon isin galmeessaa jira. Bor mana keessaatii morma qabamanii bahuun dhufuu danda'a. Gaafa seerri diigamu, we don't know who is who. Eenyu eenyu akka wannoo ta'u hin beekamu biyya sana keessatti. Kanaaf yeroodhaan qalbii ofiitti deebi'uun barbaachisaadha. Taa'anii haasa'uun barbaachisaadha. Taa'anii haasa'uun barbaachisaadha. Kanaaf ani gabaabamatti waan ani jechuu barbaadu, mootummaan kun karaa hundumaayyuu dippiloomaasiidhaan kufaa jira. Already kufeera. Hidha kana eebbisuu irratti illee addunyaarra namni xalayaan hin gahin hin jiru. Mootummaa 200 hin barreessine laata, xalayaa barreessaniiru iddoo hundumaatti. Nama afurtu dhufe laa, isaanuu gaa eeguuf akka isaan ta'an beektu, warra nu naanna'anii jiran. Inni kaan immoo kun walgahii biraaf dhufeetu asumatti hafeetu achumaan qooda fudhate miruuttoon fa'a. Warri kaan Galasaa Sudaanii, Jibuutiidha, kun Somaaliyaadha. Kanuma gaa. Namni kanarratti hin affeeramin hin jiru. Namni abbaa kanaatti hin jiru. Warri United Nation faallee maal nama hin erganii? Nama Guterres fa'a nama tokko hin erganii? Hin barbaanne, because du'a dippiloomaasiiti. Du'a du'a maal nu gootiidha, maal goota, maal goona? Kanaaf dippiloomaasiin kufe, dinagdeen kufe, siyaasaan kufe, nageenyi dhabame. Kana booddee maaltu jira ree? Warri kaan immoo, mormitoonni immoo wal ijaaraa, jabaachaa, wal amanaa, inni tokko isa tokko amanaa, wajjiniin hojjechuudhaaf qophaa'aa haala mijeeffachaa jiru. Kun beekamaadha. Kana amanuun, arguun, ija banatanii arguun barbaachisaadha. Abbaan hin argu jedhee immoo gaafa iji isaa keessatti tuqamutti arga jechuudha. Gaafa sana dirqamaan ilaaluudhaaf jira. Ani kanan jechuu barbaada, gara fuulduraatti maal gochuu qabnaa isa jedhu akkatti naan gaafanne abdiin qaba. Maal gochuu qabnaa yoo jedhame, tokkoffaa, gidduu keenya rakkoo buusuudhaaf aanaalee gidduu, godinaalee gidduu, dhaabbilee gidduu, amantaa gidduu rakkoo buusuudhaaf yaalii godhamu uummanni dammaqinaan haa hordofu. Eenyullee walitti isin buusuu barbaade, no, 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 isheen kun kan koo miti. Isheen kun iddoo biraatii dhufte. Amantiidhaan walitti nu buusuu barbaannaan, yoo isaan dhufanii masgiida guban, yoo dhufanii churchii guban, yoo dhufanii lafa sagadaatti nama ajjeesan, yoo waa'ee tokko godhadhaa, isheen kun kan keenya miti. Isheen kun abbaa qabdi jechuun barbaachisaadha. Waa'ee godinaa immoo yeroo isaan maal godhan, asii godhan, waan adda addaa godhan, isheen kun as abbaa qabdi. Kan kana godhu sirna kanadha. Kanaaf sirna kanadha kan ka'uun irra jiru. Hiikisaa sirna kana jijjiirudha. Kanaaf immoo tokkummaa barbaada. Qabsaa'uu barbaada. Gatii itti baasuu barbaada. Gatii itti baasuu barbaada. Warri biroon immoo dhaabbadhaaf ilaala. Warri mootummaa kana keessa jirtanis dhaabbadhaatii of ilaala. Dhaabbadhaatii of ilaala. Muummichi ministeeraa utuu dhaabbatee of ilaalee gaariidha. Nama isaa wajjin hin jiran kana. Isaanumtuu eewu isaanumtuu. Kanaaf anytime anything can happen. Sa'aatii tokkotti wanta dhohu hin beekamu. Neepaalitti torban irraa waan kun kana taasisaa namni beeku hin jiru. Har'a hin ta'e miti. Bor immoo hin beekamu, kan keenya immoo qabatee jennaan biyya nama 100 miliyoonii ol qabu kuni lafitti qaban iyyuu hin jiru. Lafumti itti qabanii dhaamsan hin jiru. Caasaan ittiin dhaamsanis hin jiru. Kan. Akki itti ba'anis hin jiru. Maal, dirreema xiyyaaraatti qabama hundumtuu. Garri itti ba'an illee hin jiru. Dhuguma. Warri irra jedhan, baalasilxaaniin irra sirbaa jiran kun ilaa biyyaa bahullee dadhabuu jiru. Hin beekamu. Biyyaa bahuun dadhabuun rakkina ta'uu danda'a. Kanaatiif saba kana wajjin hin jiraattu, saba kana miidhina. Gaaffii saba kanaa deebisaa. Harka keessan irraa sassaabadha. Olola hin taane oofinaa. Faarsee bulaan hojii isaati gaa, hojiidha. Kanaaf gabaan baheeraaf amma. Fannoo keessa jira, caawulaa keessa jira, sirba keessa jira, foon muree nyaachaa jira, wuskii dhugaa jira, qama'aa jira, waan barbaade gochaa jira. Waan dur hin argine argee jira. Faarsee bulaan kuni garuu isinillee akka kanaan duraatti namni isin hin ilaalu. Dhiisaa, saba kanarraati tasgabbaa'aa ta'a. Saba kanarraati ta'a. Dhiifama walii gochuun hin jiru ta'a kana booddee. Isaan warri faarsee bulaan kun yeroo waa jijjiiramu deebi'anii dura jijjiiramanii dhufee isa qaama jijjiiramaa sana jala kan dhufee miila isaanii jala lixu isaanuma deebi'ee qodaadha waan ta'aniif gaafasis bitamuu danda'u. Garuu itti gaafatama qabaachuu isaa beekuun barbaachisaadha. Fayyaa ta'ii, Dooktar Milkeessa. Baay'ee baay'ee galatoomi, Obbo Baqqalee. Akka waliigalaatti gulantaa qabsoo itti aanuu fi qophiiwwan garaagaraa kaafteettu waan ta'eef ani gaaffii siif hin qabu. Ulfaadhu, yeroo nuu kennitee marii bal'aa gaggeessuu keetii fi irra deebinee uummata keenyaan, uummata biyya sanaa hundaanuu baga bara haaraan isin gahee jechuu barbaanna. Barri haaraa kun baratti haqa isaanii argatan, baratti bilisummaa dhaban argatan isaaniif haa ta'u, nu hunda keenyaaf haa ta'u jechaa qophii keenya har'aaf qabanne kanumaan goolabna. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa, ulfaadhaa.